أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تفسير قرآن سورة البقرة. سورة البقرة آية 234 جرة. يقول الله تبارك وتعالى: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10. والذين إسانوان ديرا يتوفون كدوسف من جتشودا garuu duusifamuun kun maali? Ka du'an jechuutti beeyna. Zaahiri labziidha ammoo ka duusifaman jechu. Ka du'an yoo jedhe, ka duusifaman yoo jedhe, garaagarummaan isaa duusifamuun maali? Du'unoo maali? Eenyuuf mul'ata dubbiin kun? Duusifame yoo jedhe akkam jechuu? Kan ajjeesan jechuu. Nama biraattu ajjeese. Aya, yatawafawna ka du'a yoo jennoo ufumaa kuta jechuu. Fi kutuun danda'amti? Dandamti fi kutuun? طيب، خالق ما سكوتشيس. والذين يتوفون لفظين كن أكسد كدوسي فمن كربي أجيس يجو منكم سني كان الرا سور الإرات الرا ويذرون كلكسا أزواجا جتان بيران كلكسا warra beerran fuudhee dubartii eega fuudhee irraa du'e jechuudha. Wayadharuun azwaajan warri sun hukumin isaanii maal ta'uu qaba? Beerran sun yatarabbasna, beerran isaanii sun isin warri dhiiraa yoo duutan beerri teeysan ta irraa duutan tattaa'uu qabdii jedhe rabbiin gurra nu buusa nuuf beerran illee jechuudha. Yatarabbasna ni tattaa'an, bi'anfusina lubbawwan isaaniitiin beerran sun ni tatta'an jechuun haa tatta'ani jechuudha. Khabarun bima'anaa al'amri, ni tatta'an jechuun haa tatta'ani jechuudha. Chaarjarumatti sun bakka kaan dhaban. Chaarjarti sun. Waraabuu jira. Amma seenaa xiqqoo yoo ta'e amma waraaba tajriida malee kanaaf rakkoo akkasiif ittisuu. طيب، دوبا يتوفون فعل مغير، فعل كن فعل سهيامت مغيرة جان جرجرما لكن فسرما أكام تفسر سنجو. والذين سانوا يتوفون دوسي فمن كربني سنة جيسو يجورا منكم سنين رهالة ديران كي سنين رهالة ويذرون كلاكسن أمس أزواجا بيران كلاكسني برادوان يتربصن بيران سن نتان جتان هاتان يجو يوكاو ها إيغاني جتو. يتربصن بأنفسهن لبوان إسانيتين ها إيغتني يوكا هاتتأني hangam? 4 أشهر ji'a 4، 4 أشهر ji'oowwan 4 fi و10 guyyaa 10 jechu. Maal irraa tatta'an? Heeruma irraa obsanii haa ta'anii jechu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa gufufu yookaan azaa qabachuu yookaan azzanuu waan jedhan haga jidduu gartee jaarsaatiif jaartiidhatti argamsiise eenyuun jidduutti illee argamsiisne. Haati yoo irraa duute, abbaa yoo irraa du'e, ilmoo yoo irraa duute, yoo gartee guyyaa 3 taate malee achi oliin hayyamamuuf. Yoo fedhi gartee guyyaa 3 sanuu gufufuu gartee yoo hin fedhin dhiisuu dandeessi. Yoo ammoo azzanu malee gufufu malee ka jettu taate guyyaa 3 bira hayyamni isiidhaaf hin godhamu. Garuu ka jaarsaa ji'a 4 guyyaa 10 dirqama. Dirqamatti ji'a 4 guyyaa 10 taa'uu qabdi. Waan gartee isii bareechisu hin dibattu. Xiiba waan adda addaa urgaawaa hin urgeeffattu. Akkasuma uffata bifa tokko uffata bareedu jechuudha ka kalaraa tokko hin uffattu. Uffata buburree yoo taate malee kuulii hin dibattu. Walumaa galatti waan isii bareechisu dhiisteeti ofirraa teessi jechuudha. Garuu qaama numa dhiqatti, yoo mataan dhukkubellee zeeta mataa numa buufatti, sun rakkoon qabu. Hanga ji'a 4tiif guyyaa 10tti akkasitti taa'uu qabdi, azaayaa yookaan gufufaa waan jedhan san argamsiisuu qabdi jechuudha. يتربصن ينتظرن ويتربصن عن النكاح، ni tatta'an jechuun haa tatta'ani jechuun yookaan haa eeggatani jechuun nikaa irraa haa ta'ani eega jaarsi isaanii du'ee. Bi'anfusihinna, lubbawwan isaaniitiin haa tatta'anii yookaan lubbawwan isaaniitiin haa eeganii yookaan lubbuu isaanii haa sabbarsiisanii. 4 أشهر و10، ji'a 4 fi guyyaa 10. Dubartoota ji'a 4f guyyaa 10 ol dhiirarraa dhoorguudhaan shari'aan isiin azzamne. Intala takka yoo irraa kakatanis, akkuma asiin dura dubbanne dabarsine, yoo itti aaree irraa kakate, abbaan manaa sitti hin dabalamu je'e, ji'a 4 bira dabarsuu hin qabu jechuu. Hanga fedhe yoo irraa turu taate, ji'a 4 bira dabarsuu hin qabu. Rabbiin akkanatti haasawa: ta amata 4 fi amata 14 fi amata 24 qabdanii teessaniin tana rabbi irraa isin hin gaafatu. Obboleettii teessan maal gootaa heerumta? Mallaqa ni qabdaami? Akka waan mallaqaaf heerumanii bar nama akkasii yoo jira. Maal gootaa heerumta? Mallaqa ni qabdaami osoo jedhan, dubra meeqaatam dulloomsan. Biyya Arabaa jirtanii dalagattaami? Mallaqa ni qabdaami? Maal gootaa heerumta? Biyya Faranjii jirtanii dalagattaami? Mallaqa ni qabdaami? Maal gootaa heerumta? Si mallaqaaf heerumanii. Isiin sun ka obboleettii siitti sii taate, haati tee heerumtee, haati tee dhaltee jennaan obboleettii sii taateemi. Akkasii beek. Atiin kun ka obboleessa isiitti taate, haati kee heerumtee, haati kee si dhaltee jennaan isiidhaaf obboleessa taateemi. Ufii ammoo numa fuudhaa baroorri dhiiraa kun ufii waa irraan sabbaru, isii hacuucee qabee irraa ta'an. Duuba tun zina dhumattee, tun dhukkubaan dhumattee, tattabalaan shoytee ofirraa teeyse. Duuba macasiyaa guddaadha kun. 4 أشهر و10، فإذا بلغن أجلهن، yeroo qaaxaroo isaanii gaan jechuun qaaxaroon isaanii yeroo dhumatte jechuun انقضت عدتهن. فإذا بلغن، yeroo gaan، أجلهن، qaaxaroo isaaniitti jechuun qaaxaroon isaanii yeroo dhumatte، فلا جناح، cubbuun hin jiru. Jiini 4f guyyaan 10 yoo dhumate cubbuun hin jiru, diliin hin jiru. Yaa duroolee biyyaa, imaamman biyyaa, yookaan yaa muslimtoota, yookaan yaa warra taligaa isiitiin dhaabbatu, diliin hin jiru. فيما فعلن، waan beerran sun dalagan keeysatti، في أنفسهن، lubbawwan isaanii keeysatti، في أنفسهن، lubbawwan isaanii keeysatti, waan beerran dalagan keeysatti cubbuun isin irratti hin jiru. Babbareechifatu yoo gartee isin tottolfattee, babbareechifattee, dhidhiqattee deemte, kararra gabbaatee kuduraan bitadhettee achi deemtee, akka jaabaa kanatti tolfattee, akka waan gartee aruusa seenuuf deemtutti jechuu, yoo achi as deebite rakkoon qabu jechuu. Maal taati gani duuti? Rabbiinu akkana karaa banaaf hin gartani dubbitan. Nama rabbiinuu karaa banuufi jiru kanama ukkaamsisan. Isin waan isiin lubbuu isii keessatti dalayde keessatti isin hin maasitooytanii, yookaan ammoo itti warri dubartiitti itti gaafatamaan dubartiidha. Warri asirratti gartee gaafatamu itti gaafatama jechuudha. Kataligaa isiitiin dhaabbatu jechuudha. Yoo isiin osoo ciddaa isii hin geeffatin olii gadi utaalte, yoo ciddaa isii xumurattee tottolfattee olii gadi babbaatee, dinnichaan bitadha, taraa takka dinnichaa bituuf deemti, bikka takka bituu nama dandeessii beeki. Ammallee mana geessee timaantimiif deebiti, ammallee timaantii fuutee silaa bikka takka fiduu dandeessi beeki. Ammallee hoo fooniif deebiti, ammallee shunkurtiif deebiti. Oma rakkoon qabu jechuudha. Maali jirti isiin? Maal dalagu jirti? Magaala eegaa dubbiin akkasii akkam godharree haa jiraatanii. Rabbiitu karaa kana godheefi. Suutaa waa laallatuun nima jirte jechuudha. Fiimaa fa'alna fi anfusihim bilma'ruuf jechuun akka beekamaa ta'een. Ammoo ma'ruufa ta'uu qaba. Ma'ruufa hogguu jedhu kana akka jaalala shari'aatiin beekamaa ta'een jechuudha. Shittoo dibattee kararra hin deemtu. Maastikaa nama duba deemtee namatti hin tokkaastu. Nama dubarra deemtee maastikaa qaw hogguu si gootu, waan motorsaayikiliin duuba jedhee fateete ofirraa fa'a si ilaalchisuun gartee haalli sun isiif hin ta'u. Nama rabbashuu dhiistee adabumaan ija qaqqabattee kararra gabobbaatee ol haa deebitu. Karabbii jarra buuse karaa sanitti wani cimagaa argatte jechuu karabbi laaffiseefi بالمعروف. طيب، ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى فولدر جرا. تبرج جاهلية مالي؟ تبرج جاهلية لا كل لا تديمو qaama isaanii qullaa godhanii ammas nama lakkafuu amma dubbanne san. والله والله سبحانه وتعالى بما تعملون وان اسن دليدا خبير بك. ولا جناح cubbuun hin jiru عليكم isinirratti cubbuun hin jiru. Amma gama keenya dhufe, duraan gama jaraa jira, amma gama dhiiraa tarkaanfate. ولا جناح cubbuun hin jiru عليكم isinirratti أيها الرجال yaa dhiirtole. Maal keessatti cubbuun hin jirre? فيما عرضتم waan dayla qabdan keessatti yookaan waan cinaa qabdan keessatti yookaan waan riqxan keessatti jechu. به waan saniin waan gartee ittiin riqxa yookaan dayla qabdan keessatti cubbuun isin irratti hin jiru. Maali wanni dayla qaban sun jennaan, من خطبة النساء qaadhimannaa dubartootaatirraa ka ta'e. Wanni dayla itti qabdan sun yookaan moggara deddeemtaniin sun qaadhimannaa dubartootaatirraa ka ta'e. Intala takka qaadhimaa isiidha barbaaddanii xaarafarra deddeemuu numa dandeeysanii. Mee bifatamiin jennaan, كقولكم لهن إنك لجميلة ورب راغب فيك akka jechuutiyya. Moggara deddeemtanii. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أمو أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدون سرا. Intaluma gartee ciddaan fixatin ammatun intala ciddaan fixatin moggara dedeeman. Ta ciddaa fixatte wanni moggara deemtuuf hin jirtu, ittuma achi deemta qaceeluma jechuu. Ma'anaan kanaa qaceelatti deemta jechuun si fuudha jetta, qaceela dubbattee ofirraa dho'ista, ofirraa baqasita. Karaa isiitiin tahe, karaa abbaatiin tahe, karaa qaceeluun, karaa maasiyaan hin jirren jechuudha. Kophatti ammoo jidaara jalatti yaammattu, hoteelatti kophatti yaammattu, waan akkasii san hin dalagan. Duuba mana jala dhaabbattee xixiit telefoona bikan keenya kana xiit jedheetuma callisa, xiit akkas goggootee fuutee hoteela hin geeffattu. Duuba yeroo gartee isin ciddaa isiidhaa keeysa jirtu san yoo intala san fuudhuu kajeeltan afaaniin dubbachuun dhoowwa'a, labbarra deemuu numa danda'attanii je Rabbiin. Garta Rabbiin keenya akka tayyamu nu godhe, alhamdulillah jettanii. Osoo irraa isin ukkaamse akkam taatan? Akka kabiraa si jalaan qabanneefi bar feeteemi kabiraa akka si jalaan qabanneef moggada deddeemadhu siin jee. Mee akkami moggaa deemta jennaan, bareedduu numa jettaa je. Bareedduu jennaanu dubbiin galteefi خلاص dubbiin galteefi inta tafsiira guddaan barbaadu kun. لأنه namni achiin duratti bareedduu jedheen faan jiru ta'a. Yookaan ولعل الله أن ييسر لي امرأة صالحة akkanumaan ofirraa haasawa bara. Rabbiin gartee intaluma gaarii Rabbi naa hiru ja si fuudhan je'uni bara. Intala gaarii Rabbi naa hiru caliseetuma guusii argenni intala gaarii Rabbi naa hiru jedha, akkanumatti ofirraa dubbii gartee gadhiisa jechuudha. Duuba akkana fa'a jiran ulamaan jechuudha. Kuni tacriida jechuun kuni كقول الفقير جئتك لأسلم عليك akka jechuuti jedhe. Tacriida jechuun kun cinaa deddeemuun kun akkami jennaan. Akka gartee nama hiyyeessaa fa'a ka maal jedhu ka eenyutti dhaqe taajira dhaqeetuma isinuma salaamu dhufe bar isinuma salaamuufi salaamta keessa yaadadhe. Allah rabbi rahmata haa godhuufi, nu hundaafu rabbi rahmata godhu. Faqiirummaan tun samtu akka tokko nama gooti. Isuma salaamuuf dhufee ja kun amma moggaa deemu namni salaaman hedduumi isa qofa isa keessaan maa laallate kiisha laallate jechuu garuu afaaniin dubbatuudha dadhabee cinaa deemu jechuun akkasanii je. Aw akinantum yookaa aw fiima akinantum waan dhoysitan keessatti cubbuun isin irratti hin jiru. Fi anfusikum lubbawwan keessan keessatti waan dhoysitan keessatti. Awiin hunaa lil ibaaha aw للتخيير أو التفصيل أو الإيهام على المخاطب أو التصريح. Akkana gootanii takhiira hogguu jenne filannoo. Aw akinantum fi anfusikum cinaa qabdanii waati dubbattanii yookaa'u matuma keessan keessatti dhoyfattanii si fuudhaa uf keessa qabattanii teeysanii omaa rakkoon qabu jee rabbiin. Aw akinantum yookaa aw fiima akinantum jechu waan dhoysitan keeysatti cubbuun isin irratti hin jiru. Fi anfusikum dubbawwan teessan keeysatti maalirraa min nikaahihinna idaa inqadat ciddatuhunna yoo ciddaan isiidhaa dhumatte ni fuunaa sanirraa jechu. Ciddaa yoo dhumatte ni fuunaa nin fuudhaa uf keessa dhoyfatte yoo deemte homaa rakkoon hin jiru ja. طيب, intalli tuni intala tami taammaa moggaa qaban tuni ta jaarsi irraa du'e takka ta iddaa lakkaatu jirtu ta hiikkaa saditti irraa fixanii. Fakkeenyaaf namtichi saditti irraa fixe sanboota itti deebuu danda'a? Deebi'uu hin danda'u jechuu. Yoo takka takkaan irraa fixe, takkatti hiike, lamatti hiike, sadaffatti gaafa hiike haga isiin ciddaa san xumurattuuf jidduu sanitti isii sanillee jechuu ta hiikkaan irraa dhumate sanis moggara dedeemuu ni dandeeysanii nun jedha rabbiin. Fuudhuun barbaadan tala ajaa'iba rabbi na razaquun fedha jechuu dandeeysaniyya. علم الله ammoo gartee وأما الرجعيات فيحرم التعريض والتصريح بخطبتهن. Isii namtichi hiikkaa irraan fixin xiqqoollee itti bulaaluun qabdu. Ta namtichi hiikkaa irraan fixin intala gartee jaarsa jala jirtu amma gartee takka irraa buuse, lama fa'a yookaan irraa buuse, osoo inni saditti irraan fixin xiqqashoollee moggaa deemuun haraam. Sun akkuma jaartii isaati jechuudha. Jaarsaa jaartii warra nikaa walirraa qabu haga fedhan yoo isaan wal lolan, anaan nama gaarii, anaan mallaqa guddaa qaba, anaatu isboosara qaba, anaatu doolaar isboosara ittiin bitan qaba, jana janaan akkasii haraam. Rabbi sin dhiisu. Akka waan bikka kaayatu dhabee doolaara fidee naa kaayi jedhanii bar doolaara fideeti naa kaayi jedhan. Duuba maal barbaada? Qalbii isii saamuu barbaada. Akkasii namtichi san darbitee waan hireen bitatu kun kunni qabaa jettee kana jala kuttuuf jecha. لا يدخل الجنة خباب yookaan خب jetti riwaayaan. Jannatan seenu namni jaartii jaarsa jala ababbalu. Haqa jaarsaa jaartii rabbuma beeka jechuu takka dhageessanii uummata keenyarraa rabbuma beeka, haqa jaarsaa jaartii rabbuma beeka jechuu takka numa jedhanii. Osoma akkas jedhanuu ammoo kara kakkana si godhemo, kakkana si godhemo jalaa baatu malee gariin namaa fayyaalee si dhufe. Duuba namni gariin ka salphatellee jira. Isiin bar jaarsa kana jalaa baatee yeroo sokkitu kana guutumatti jala bahuun feetu haanaasirraa jechuufaaf sokkiti. Ati dhuguma seetee gartee gudditti maseetee irra duultee hojii hamattee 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 garaa keessa dhukkubsate si wajjin booda ka asii manguddummaa ta'an ka isiin galte jira. Intalli sokkitee manguddummaa ta'an manguddoon guyyuu tuuzoo dhuyiteetuma adda galti. Dubbiin irra illee dhumanne hin dhumanne, borullee hin dhumanne, hin finne inuma jetti. Guyyaa kaan illee hin dhumanne. Guyyaa kaan darsa guuratteetuma osoo isaan achi manguddummaa ta'anuu mana galte. Keessan tanan dhaqqabannu jette waan hin dhumne. Waan akkanaafaa jira. Jaartiin jaarsarraa garaa kutatti jettee aara isiidhaa lola isii ka yeroo sanii ilaaltee ibiddanillee itti haa fiidu, ableenillee itti haa fiidu, ati wajjin hin fiigin. Duuba. Wasulhu khayrun jee Rabbiini, ati araaruma dubbadhu, afaan kee adda baasuun dubbatin, araara malee. Kuni aqli isin haa galu. علم الله اللهم بيكي جرا أنكم سنين كن ستذكرون ندبتني بيكي جرا هن dubartoota san ni dubbattanii beekee jira. Wulii qaadhimachuudhaaf ni dubbattanii Rabbiin beekee jira, isinitti gartee quba qaba yaada keeysan. Walaakin akkana haa jennu, laa tuwaaciduu, baay'ilama godhinaa, hunna beerran san baay'ilama godhinaadha je. Beerran gartee ciddaa hin fixatiin sani baay'ilama hin godhinaadha. Sirran jechaan ay sariixan bi'an tadhkuruu sariixa nikaah. Sirraniin kun macnaa hedduuf mala. Nikaa ifa bahaa yookaan fuudha ifa bayaa hin dubbatinaafi, dirree baastanii si fuudhan jedhanaan jechuudha. Sirran jechaa yookaan jimaacitti illee fassaramee jira. Walqunnamtii qaama saalaa ittiin dubbatina. Takka jala wal halaalluu san faashina badaa tokko jira. Uffataa'u yeroo gartee bitachuu barbaadan ofi godhanii ni tamu, bal'amo, qal'amo, dhiphamo, furdamo, maali akkasiin laalanii takka dura wal halaalluu jechaa takka jira. Nama uffata irra qiyaasuun hin taatu. Takka lafa jala wal laallee yoo walii taane zinaa gartee baay'ilama wal godhanii bar. Takka akkanuma walii dabalamnee wal laallee yoo walii taane nikaa wal godhannaa jedhanii baay'ilama badaa san gartee. Yookaan sirraniin sun sanii jedhan duuba. Laa tuwaaciduhunna sirra, zinaa baay'ilama godhinaa, yookaan sirran jechuun bima'anaa dubbii gartee si fuunaadhaa san baay'ilama hin godhinaadha jechu. طيب، لا تواعدوهن سرا. إلا أن تقولوا، isiniin kun yoo jettan malee, isiniin kun yoo jettan malee, sirra yookaan nikaa si fuunaa jechuudha jenne. Ma'anaan isaa sirra inni aslii maali? Misxira jechuudha. Misxirri kun ka maaliiti? Kana keessa olumaa wal dhaban. Misxira ittiin dubbatinaa jee. Misxirri itti dubbatan kun maali? Si fuunaadha moo, si galee gumna walitti dalayinaadha moo, si galee maaliidha jechuu keessatti yaada adda addaa, karaa adda addaa, mataa adda addaa keessa gartee yaadni adda addaa deema jechuudha. Kanaaf sirraniin kun walqunnamtii qaama saalaa ta'uufis ni mala. Wani dhoysa baay'ilama godhan kun itti dubbatan kun yookaan si fuunaa san dhoysanii itti himatuun ni mala. Wallaahu aclam bimuraadi kalaamihi. طيب، إلا أن تقولوا yoo jettan malee، قولا jecha معروفا beekamaa ta'e، في الشرع shari'aa keessatti, jecha shari'aa keessatti beekamaa ta'e yoo jettan malee. Suni maaliidha? وهو أن تعرضوا لهن بالخطبة. Sun labbaa qabu amma dubbanne dabarsine san, cinaa qabu jechuu. Cinaa qabu sani fuudhuuf hin deemaa, tola bareedduun barbaada, waan akkasii haasa'u jechuu. ولا تعزموا hin muratina، عقدة النكاح hidhaa nikayaa hin muratina, nikaa hidhuu muratina, nikaa hidhannaa hin muratinaadhaa je. ولا تعزموا hin muratina، عقدة hidhaa، النكاح nikaa hin muratina. Nikaa hidhanna jettanii murattanii lafaan ka'inaa. Hangamitti? حتى يبلغ hamma gayutti، الكتاب العدة jechu، المكتوبة. حتى يبلغ hamma gayutti. الكتاب jechaan kitaabni asitti maaliidha? Cidda lakkaawatiinsi jechu. Lakkaawatiinsi katabamtuu taate sun yookaan lakkaawatiinsi gartee dirqama godhamtuu taate sun hamma gahutti jechuudha. أجله qaaxaroo isaatitti hamma gahutti lakkaawatiinsi sun jechuu, hanga jiini 4 fi guyyaan 10 dhumatutti jechuu, yoo isii irraa jaarsi du'e taate. Yoo isii ammoo jaarsii gadi dhiise taate, hanga ciddaan isii ka irraa dhumaa xumuramutti jechuu. واعلموا beekaa yaa dhiirtolee، إن الله الله سبحانه وتعالى يعلم ni beeka jechuu, beeka، ما في أنفسكم waan lubbuuwwan keessan keessatti jiru. Maal yaadu jirtanii quba isin qaba jechuudha. Waan Rabbiin irraa isin dhoowwe dhoowwamu jirtan moo hin dhoowwamne moo gartee maali jirtanii Rabbiin quba isin qaba. فاحذروه فخافوا عقابه qixaaxa Rabbii baqadhaa yookaan sodaadhaa, qixaaxa Rabbii sodaadhaadha jechuu. واعلموا بك أن الله سبحانه وتعالى غفور أرارما يجو بك غفور حليم أبصر يجو بك أرارما لمن تاب نما توبتيف حليم أبصر لا يعاجلكم بالعقوبة قطاطا سنت جرجر على ذنبكم cubbuu keessanii irratti jechuu xiqqashoo gartee booduma isinii aanee isin eeggata irraa deebi ammoo hin deebi'anii ilaale achi booda gartee maleeykonni galmeessiti laa junaaha calaykum cubbuun isin irratti hin jiru isin warri dhiirtoleedha macasiyaan isin irratti hin jiru. طيب يوم إن طلقتم النساء dubartoota yoo lakkistan yoo xalaaqtan ما لم تمسوهن waan isitti hin dabalamini waan itti hin ed'aminiin yoo hiiktan cubbuun isin irratti hin jiru wuje. طيب intala takka jechuudha akkuma nikaa walii hidhatanitti walii ta'uu dhabanii rakkinni adda baasu wahii dhufee yoo ka adda bahan taate jechuu haya ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن yookaan waan isiidha hin godhiniin mahrii waan isiidha hin godhiniin fariidatan jechuun mahrii waan jedhaa hin godhiniin yoo gartee adda baatan cubbuun isin irratti hin jiru jechuu. Mahriidhaan malitti akkamitti dubartiin heerumti yoo ka jedhamu taate mahriin dubbatameetuma ammoo hangana kenninaan kan dubbatamin yoo ta'e yoo gartee ni kennine jechuma irratti ka walitti dabalaman taa yani ni kennidhamu taate gaafa kana ammoo yoo adda bahiinsi dhufe haala gartee mahariin hanga hin godhaminiin adda bahuun sun rakkoo hin qabu jechuudha. أو تفرضوا لهن yookaan waan dubartoota hamma hin godhiniin dubartoota hiikuun isinirra cubbuudhaa miti. Maal fariidatan jechaan maharii waan isiidha hamma hin godhiniin jechuudha. ومتعوهن dubartoota kana qananiisa على الموسع isa yoo hiikan baana dubartoota yeroo hiiktan qananiisa على الموسع isa bal'oo qaburratti taadha قدره dandeettin isaa وعلى المقتر hiyyeeysa irratti illee taadha قدره dandeettin isaa. Namu gartee hiyyeeysinis taajirrinis yoo intala takka hiike jechuudha waa kennuufii qaba haga humna isaatiin jechuu. Mahariin silaafuu beekama. Namni tokko intala takka yoo hiike maharii isiidhaa yoo duraan kenneef kenne yoon kenniniif kennuufiin dirqama ta'a. Yoo gartee isiin uf hiikte hoo kulcii uf goote gaafsan isiin maharii dhiistee deemti. Gaafsan wanni isii kennamu hin jiru isii jibbee deemu jira. Gaafa ammoo abbaan yoo jaarsi gartee abbaan manaa gadi dhiise waa kennuufii qaba jechuudha. Mahariin waan gartee duraanuu kennamee lafa jiru jala buusii waan biraa waan shaantaan bitattu waan makiinaan yaabbattee warra isaanitti hin galtu waan karameellaa yookaa haadha abbaallee gartee waa bittee fi ittiin galuu dandeessu wama kennuufii qabdaa jechuudha. Yoo warra hoolaa taatellee hoolarraa warra gaalaa taatullee gaalarraa warra makiinaa taatullee makiinarraa yoo warra achii gadi taatellee akkasuma wama dandeessurraa wama qabdurraa haga humna keetiitiin waa kennitaaf harka qullaa ariitee hin galchin jechuudha. Kuni rahmata rabbiin guddaan jidduu aalamatti buuserraa jechuudha. Namni zamana dheeraa waliin ture yookaan waliin turuu baatee qalbii walii jiydee waliin jiruu ijaarra jedhanii booda nasiibni isaanii kaddaan isaan baasu yoo taate harka qullaa wal abaaraa akka wal biraan deemne jechuudha. Bika kana mufassirtoonni wal dhabanii isiin rabbiin ومتعوهن qananiisaa jedhu tuni cufuma dubartoota hiikamteeti moo gartee ta mahariin hanga isiidhaaf hin godhamin jechuu keessatti wal falaman. Garuu waan jedhan Ibnu Jariir fa'a بعض المفسرين cufa muxallaqaa itti baana cufa muxallaqaadha itti baana ta mahariin hanga isii godhame tahe ta mahariin hanga hin godhaminiif ta'e inumaa ta mahariin hanga hin godhaminiif من باب الأولى sun akkaan barbaachisaa ta mahariin isii godhames wama kennuufitu barbaachisa jechuutu irraa tafsiira wayyaadha jedhan santu irra caala jenna. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف. على الموسع isa bal'oo qaburratti dureeysarratti tahaadha قدره قدر إمكانه dandeettiin isaa وعلى المقتر. Hiyyeessa irratti illee taadha qadaruhu qadru imkaanii, hangi dandeettii isaa yookaan hangi humna isaa. Mataacan, matticuuhunna mataacan jechuu, bimacnaa tamtiican, mataacan qananiisuu, qananiisa beerran gallakkistan kana qananiisuu, qananiisa bilmacruufi, akka beekamaa ta'een, akka shari'aan islaamaa beeytuun jechuudha. Waan kana miidhaan keessa hin jiru jechuudhaan. Haqqan حق ذلك، حق ذلك حقا، rabbiin haqa godhee jira, haqa godhiinsa yookaan raggaasisee jira, raggaasisuu على المحسنين, warra gabbartii rabbii tolchuu irratti jechuu. Maal sabachiisu sabachiisu yookaan maal raggaasisuu raggaasisee? Qananiisuu san jechuu, beerraniif waa kennuu san. على المحسنين, warra gabbartii rabbii tolchuu irratti raggaasisuudha, rabbiin raggaasise, sabachiisuudha, sabachiise jechuu. حقا jechuun وإن طلقتموهن, beerran kana yoo gadhiistan, من قبل أن تمسوهن, isitti dabalamuudhaan duratti, isitti dabalamuudhaan duratti, وقد فرضتم, haala gootanii jirtaniin, لهن, isiidhaaf, فريضة jechaan maharii hanga gartee yookaan hamma tokko. وقد فرضتم, haala gootanii jirtaniin, لهن, beerraniif hanga hamma gootanii jirtaniin, فريضة jechaan maharii, مهرا مقدرا jechuu. فرضتم jechuun kun hanga yookaan hamma tokko haala gootanii jirtaniin jechuudha. لهن, beerraniif, فريضة, maharii gartee hanga tokko, 1000 yookaan 500, haga wayii haala gootanii jirtanii jechuudha. Yoo gartee akkasii dubartii gadhiistan, fakkeenyaaf 1000 sii kenne jettanii wal fuutanii, ammoo gartee osoma walitti hin dabalamin hiikkaan dhufte, فنصف ما فرضتم فلهن jechuun فلهن نصف المهر آية. فنصف ما فرضتم, cinaa waan hanga gootaniittu isiidhaaf tahaadha maharirra. فنصف ما فرضتم, cinaa waan hamma gootaniititu isiidhaaf tahaadha jechuudha. Intala takka yeroo hiikan maharii hangana kenninaa jedhanii dubbatanii, osoo walitti hin dabalamin ammoo hiikaa yoo ka dhufu taate, cinaa gartee maharii kennanii fi cinaan bifatan jechuudha. Maaliif jennaan waan ittiin qananiiniif jecha. طيب, waan itti hin qanani'iniif jecha. Egaa ammoo mahariin gartee maqaa dhawame kennamuuf hin barbaachisaadha. Waan ittiin hin qananiiniif ammoo cinaatu kennamaa jechuun. Aya, إلا أن يعفون, yoo beerran sun irra dabran malee, lakki gartee tabirootiin fuudhi ebaliyyoo kiyya ani fudhadhu yoo jette malee, jirti dhiiroo jedha akkasii. أو يعفو, yookaan irra dabre malee namtichi, الذي, inni, بيده, harka isaatitti, عقدة, hidhaan, النكاح, nikaa jirtu. Eenyunni? Jaarsi jechuu, ka nikaa hidhatu, ka nikaallee hiikuu danda'u isa. Hidhaan nikaa hidhatiinsa harka isaa jira, hiikinsillee harka isaa jira. Yookaan gartee yoo inni ebalittii tiyya fudhadhuu deemiin hundaa'uu sii dhiise jee malee, yoo tokko tokkoof irra dabre ni ta'a. Yoo ammoo irra walii dabruu baatan, cina cinaa fudhatanii adda yaa'anii jechuudha. وأن تعفوا jedha rabbiin gorsee, isin irra walii dabrutu yaa jaarsa jaartii wal hiiku أقرب, irra dhiyoodha, للتقوى jechaan sodaa rabbiitiif santu irra dhiyoodha jee. Sodaa rabbiitiif santu irra dhiyoodha. Egartee namni hanguma rahmata walii godhu irra iimaana qaba, irra rabbii sodaata jechuudha. Hanguma irra walii dabru irra iimaana qaba jechuudha duuba. Kanaafuu أقرب للتقوى, وأن تعفوا, isin irra walii dabrutu, أقرب, irra dhiyoodha, للتقوى, sodaadhaaf, sodaa rabbiitiif jechuudha santu irra dhiyoo. Maal kajeelchise rabbiin? Irruma walii dabraadhaa jedhe. Haalli bareedan rabbiin gartee lafa kaa'e kana walii kaa keessatti amma dhagaa walitti haruu, mana poolisaa wal geessu, ibidda maali walitti godhuu, qarxaasa walitti hidhuu, لا حول ولا قوة إلا بالله. Musiibaa gadi yaate hin dubbatin. Ta zamana nuti amma keessa jirru tana keessa jirtu, nama waan zamana ufitirraa odeysa duuba. Intalli takka yoo hiikamte nagumaan deemuu qabdi. Gurbaan intala yoo hiike nagumaan deemuu qaba. Maqaa wal balleessuun barbaachisu. Mana mootummaa wal geessuun barbaachisu. Maqaa wal xureessuun barbaachisu. Ija bareedduudhaan du'aayii bareedduudhaan yoo wal geggeessan bal deebi'anii jarri kun walitti tolanii walitti bareedanii lammata wal fuudhuudhaafi fedhii guddoo godhatanii jireenya bilchaataa bareedaa oofuudhaaf walitti deebi'uu isaanittu mala jechuudha. Yoo afaan osoo hin badin wal biraa deeman. Osoo afaan hin badin osoo garaan badin. Walaa tansawu alfadla baynakum jedha Rabbiin. Walaa tansawu alfadla tolan irraanfatinaa baynakum jidduu keessanitti tolan irraanfatinaa. Gariin keessan garii irratti tola ooluu jechuudha. Maal jechuudha duuba? Maharii intalli gurbaadhaaf guutumatti dhiisu, gurbaan intalaaf maharii guutumatti dhiisu kun tola. Tola kana hin irraanfatinaadha. Walaa tansawul fadla beeynakum. Irra walii dabruu kanatti Rabbiin jaarsaa jaartii kakaasaa jechuudha. Seenaa bareedduu wal keessatti hambisuu, rahmata wal keessatti hambisee namni wal biraa deemu malee Azaaba ol keessatti hambise aboo san qaajjibbuu moo baguma Rabbiin narraa oofe yaaboo waan isii yogguu yaadadhu nin booya kayyuu waa garte ka Rabbi akka san gartee ta'uun barbaachisu jechuudha. San karkarroo baguma Rabbi na biraa oofe jettee isiinis na nyaatee dhabeemi. Sharrii dur hin qabne wali gabbaafatee namni irra guddoo sharriidhaa wali gabbaafatee warrigee adda ba'uun kuni. Shari'aa Rabbiitii miti. Inna Allah Allahn subhaanahu wa ta'ala bimaa ta'amaluuna waan isin dalaydan tola waliinsarra basiirun argaadha galata isinii galchaa jechuudha. Tafsiirri Qur'aanaa asitti dhaabbata.